Gaafiin sadii yoo aktan akkanaa tun si qunnamte haala itti deebistuun siif maatii dhageeffadhu. Namtichi Nasaaraadha, biyya Roomirraa dhufe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magaalaa Islaamoota Muslimoota keessa deemeeti gaafii sadii gaafate. Gaafii ciccimtuu, gaafii jajjabduu namni hundi deebisuu hin dandeenye. Gaafiin duraa, Rabbi dura eenyutu turee jee gaafata. A'uuzu billaah. Gaafiin lamadaa, Rabbiin yeroo tanatti fuulli isaa kara kam garagalee jira, bita moo mirga jee gaafata. Gaafiin sadeysaa, Rabbiin yeroo tana sa'aa tanatti maal godhu jira jeeti magaalaa keessaa olii gad deddeema gaggaafachaa jechuudha. Namni haala itti deebisan hin beekan, waan ja'an hin beekan, isaan kana xiqqeessuuf, qaanyeessuuf gaaffii tana gaafata. Wahirra dhaabbata. Wahirra dhaabbateeti isaaniif isaan gaggaafata. Waan ajaa'ibaa namni isaa deebisu dhabame. Mucaa xiqqaa tokko ka amata 10ti jedhe. Sanamichi kun maa akkanatti nu xiqqeessuu fedha? Maaliif gaafii akkanaa nu gaggaafata? Jedhe. Dhaabbateeti mucaan xiqqishaan bira dhaqee. Mucaan je'een, maali gaafiin teeta duraa jeen. Rabbii dura eenyuutu turee jee. Laal jeen. Takkarraa amiin 10rraa hanga takkaa lakkaayu jeen. 10rraa ilaa takka dhafe. Takka booda lakkoofsi ni jiraa? Hin jiru. Ta boodaa maali? Takka. Kanaafuu Rabbiin keenya tokko, achi achi hin jiru jeen. Ka lamadaa, Rabbiin yeroo tana karaa kam fuulli isaa karaa kam jira jeen. Laal, gizee maashoo lambaa tiraha gizee mana keessa ibsitu bitaa jira moo mirga jira? Karaa kam jira? Bakka hunda ifa jechuu. Kanaafuu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ifiifu nuura, nuurri karaa hunda jira, ifa ibsaa jeen. Gaafii sadassaa jeen. Gaafii sadeessaa, Rabbiin yeroo tana maal godhu jira jeen. Mucaan xiqqishaan Abu Haniifaan jeen, laal, ani gaafii lama deebisee asirraa gadoon jira, xiqqaadha jeen. Ati achirra dhaabbatte sanuu ammaas wayirra dhaabbattee guddaadha jeen. Mee ati gabbu'e koottuuti waan ati jettu ani gaafii tee achirrattiin si deebisa akka namni hundinuu na dhage'u jeen. Gabbu'e namtichi. Abu Haniifaan achirratti albee. Maal jettee gaafii Rabbiin maal godhu jira saa tanaa jeen. Rabbiin ka silaa nama xiqqeessuu fedhu xiqqeesseeti, ka silaa nama darajaa ol qabu akka kiyyaa kana ol qabee jeen. San dalagaa Rabbiin.